Duuba. Obsee tun himee siin jechuutu hin jiru bara. Haaya duuba maali si himee? Telefoona cabsin namatti himtee siin jechuutu. Sodda hin beekani. Siin arrabsine bara. Duuba haaji maali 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 maal naan jette har'a teessee? Hayi. Haajiyaa fakkaattaan siin jee. Haajiyaa maalitti hin beeka duuba afaan beeku naan rabsa. Si himee siin jee. Haa siyaasee miti. Yallaa dhiifama. Kana booda si bira hin ga'u na bira hin ga'in. Kalas wanni biroon jirta nafsi jidduu. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota Marruu Show. Arraan tana egaa Ciid Mubaarak isiniin jeetin jira maal ideen inni immoo dhufee jira. Soomanni immoo akka quba hin qabne deemu jira. Arraan tana maaliif dhufte yoo kan jettan taate immoo obsee irratti piraankii takka hojjechuu deema. Piraankiin tun maali yoo kan jettan taate amma ganaa dachiin guyyaadha. Warroonni dhiiraa itti kaafa seenanii itti kaafa waan seenaniif isinis dhiyoo tana nyaata gootee ergu jirteenis nyaata waliin ergu jira. Saniifuu hordoftotaa fi kabajamtoota keenya itti dawwaleetiin obsee maali ati waan hin himin je'ee si hime hin himin jettee nama biraatiif himteen jaan ha kunoo namni ati hin himin jettee naa himteeti hin himin jettee himteef san naaf himanii jiranii edammaa wooma ati deemtee odeessu jirtu naaf odeessanii ani yoo waan san hin himin jee siif hime ati akkamitti hin himin jettee himtaa jeetiin mashaqqaa isii kaasanii hordoftaa fi kabajamtoota keenya nafaana turaan isiniin jaa hanqa isiin dhuftutti kaameeraa kiyya yeroo keeffadheetiin cal jeega piraankiidhaan yoo na barbaaddee jiraattee piraankiidhaan isiin caalaa waa na eegaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartan ammaan tana kaameraan dhaggeeffachuu deema. Obsee dawwalee yaamee hin jiru dhufutti hin jira naan jette. Arraan tana raata gooneen erginuun lachuutu isinis raata gooteen ergitu. Saniif hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Eenyu? Eenyu? Duuba kiiloo meeqa bitaayee? Haya jirumaan geessaa mira sanayyee nin bitaati nin bitaati maan isaatti dhufte qoodda. Yallaa eetaa. Eh? Ayya. Ayyaan? Ayyaan? Adda barseen tafte. Maal silkii haasaa jirta? Ibsaa bari guyyaa boru iidaa irra galgala miskiina maal kennan? Ee fitrii fitrii baasan. Asin baastanii isin? Eessa baasta bita? Biyyatti fa'aa irraa baasan. Ibsaan bara amata dabreeffama ati kan hin beekne hunda ani anattu kan nu ture si duubatti hin deemee kan nu ture naan jedhe. Eegaa. Amma kaachi jiraa miti kaafa jiraa malee bitii naan jedhe amma. Eegaa bittus amma amtee harka kan. Ee ammaa miti bitiituma lafa kaayitii akkasitti galgala sana ammoo subii kanna. Ee subii. Yoo sirriitti hin beekne ayyaan gaafadhe. Siin jee. Achitti hin deemu jira jetteeni. Ayyaan biratti hin deemu jira. Yaa kaduban ayyaan deeme kaduba waan ayyaan. Waan na Maal yaamtee. taate har'a deemu maskoota cabsite immoo. Maskoota maskoota maalii cabsaami dubbii teetii bara. Maal taate? Obsee wallaahi nama akka raasisteene bara. Akka. Gisee akkas ilaalan nama haajiyaa takka fakkaatte. Haajiyaa maal hojjetisite? Haajiyaa. Nama haasoo jirta mana arrabsoo jirta. Nama qabateen. Haajiyaa jechuun nama nama raaziyaa. Raaziyaa maali? Nama raaziyaa hin beektu. Awwayin arrabsiiste akka na laaltu. Waan afaan Oromiin himaafi. Nama Dantaa nama hin qabne. amma waa hundaafuu dhiisime. Yallaa himi duba san maal jechuu akka ta'e dura hayu. Nama raaziyaa nama haajiyaa siseen siin jee. Ajaa. Haajiyaa. Raaziyaa. Maalitti himte haaziyaa raaziyaa naan jette. Raaziyaa haaziyaa maal naan jette? Ilkeen na koflattee kofaltaa isaatti. Ana irratti koflalatti hin jirtu bara. Maali kofli? Kennaan ilkeeyyuu hin qabu dise dulloomuuf hin deemu ol qabkeessaa buqqisee. Ibsaan gaafadha. Asiyaa jechuun. Dhiisi mee dura waan hunda ibsaan gaafadha. gaafadha. Dhiisi. Haayiduba naa meedha. Dhiisi qo'ee wayii. Asiyaa maali? Raaziyaa haaziyaa haajiyaa ibsee ta'ee siin jedhis akkas ilaala. Akkas ibsa akkas fakkaattaan siin jedha. Obseen dabalin dhiisi haa. Silkiin isaatu bisi. Aziyaa Riziyaa. Obseen nal na kofalchiisu namni gisee waan balleesse beeku nama kofalchiisu yaada beekte. Maaliin balleessaa yaanti jaarrate immoo ija nabbaasta bismillah. Ija maalii si baasaa mitiiti. Yaanti ija caccabsa. Awwaaliniin hin himinii jee siif hime maaliif hin himin jettee na hin tetteenta. Maal jechuu akkas jechuudha. Maal jechuu? Awwaaliniin hin himin jee si hime maaliif hin qabse? Maal naa hin taatin himin jette? Ani maaliif hin himin jee si hime deengedda? Ayyaan siireessi ta'u jirtaa. Ee hayi siireessi waan taane hin jeetu qofla. Waan hin himin jee si hime maaliif hin taate? Maaliin hime demmoo gudiin nu qabatte. Ani hin himin jee si Maal hime. garmistarummaan ati nama. Obse hadaraa waan kana hin himin jee si hin himne. Ati immoo deemtee namni san kanaan himin seete hin himin jettee naa himte hadaraa hin himin jettee himte. Yaadde bakka jette jette nama hangurra galtee ati nama Jettee akkasitti. miti bara bari jettee jettee miti. Jette jette jechuun bar namummaa dhufe si taasisa jechuudha. Nama dhufe si taasise ati obsee dhuftee hin amantu dhuftee na gaafa. Akkasii miti. Ayyush sireessi. Akkasii miti barsiireessitti hin jiree. Ayyaana namaa tana ayyaana akkasiin jettu obse akkana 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 jedhanii dhufanii naa himani baga jette haa jettutti dhiisa. Barbari jettee siin hin jenne Jettee diliin irraa dhitte jedheetti nusa malee ayyaana takka naan jettee turte akka namaaf akka naan jette jedhee siin gaafadha. Obse waan isin jechu jiru sii galuutu hin jiru bara. Awwaalin hin himin jee siime maaliif hin himin jettee himtee himtaa siin jee bara. Hin himnee siin jedhe barra. Himte gaa, hin Eenyutti hime fide kana maan hime san? Namatti himtee siin jechu jiraani. Duba mukatti si hime moo manatti si haasa'i? Duba hin himin jeeti siime maaliif hin himin jettee himtaati? Eenyutti himee siin jedhe bara. Ani hin himin jee siime moo isin himne? Naa himte haa mistirma takka nutti himate mistira takkicha sana laali wajjiinis si awwaalama. Nama biroo dhiisiti jaarsa fayyaddu hin himu waan akkasii. Mistira kamii? Kamiin akkam kanatti himattanii wallaalte duba haree kami mistirri ani kan biroo kasi baatu. Duba kami kan hin himin jettee naa himteeti. Atis hin himin adaraa jettee himtu san kan. Hin himne ani mistira tokkicha sana akka nama takka illee itti hin himne si himee bar. Rabbi soomana hangaan irraa qoy soomana han tokkollee irraa hin qeebalin yoo fedhe yooniin an mistira san namatti himee jiraadhe taate. Mistira tokkicha san wajjiniin awwaalama laalaan ayyaanaan waan takkaan beeka beekta. Namni olii dhufaan wanni si bira dhufuuf wanni si olii kolfee taphadhuuf oolmaan jirtaa takka lammaffaa deemaa akkuma obboleettii yaa waan si ilaalifi malee like nama akkas eegaleen akkas dhufee naan jedhe ati namatti hin himini an namatti hin himin jedhee sitti himee ati demmoo namatti himtee nama sanaan hin himini jetteeni. Nama sana gabbaasi qaanaafata dabaasu deemaami. Obse bara namatti himte siin jechuun hin jiru barani. Duuba maalittiin himere kaatee dhageesse? Namatti hin himne barati. Duuba afaan kiyya irraa dhageesse isaatti namatti haasa'e. Bar hin himin jettee naa himteeti. Hadaraa naan jette atis hin himin hadaraa jettee himte bar namatti. Haya duuba nama sammaa manqaanyessin. Manqaanyessin. Yoo isiin hin himin siin jette maaf dhuftee natti odeessitama hin jedhin. Yoo haasawaa sanarraa hin qabaatin yoo jette jette sana hin fedhin ati yoo. An jettee jettee siin jechu jira ammaan tana. Hin himin jee waan isiin anaaf hin himin jettee himtaati. Hin himne ani nama takka illee uffate quraana fitsiif hin kakadda. Duba waan hin himin jee siin. Hin himne siin Namni hime. gisee waa hin himin jee namaa hime hin himin jee nama biraatiif deemee waa hima. Ayyaan maali qar mistiriin ati guddaan nutti himattee kaaniin nama dabarse si. Duba maal irra wanni hin himin jee siimee deemtee namaaf hin himin jettee himtu. Akkana namni namni illaa namni gisee jiru hin himin jettee naa himte hin himin jettee gisee walii himan illaa. Asumarratti bakka gisee kanas ilaalu haajiyaa nama maal fakkaata obse haa. Namni gisee waa hin himin jee si hime hin himin jettee atis. Duba kana na arrabsuuf na yaamte. Barsi Akkaan jedheef hin jedhin osoo adda hin Barsi beekin. arrabsine Duba haaji maali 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 maal naan jette har'a teessee hayi. Haajiyaa fakkaattaan siin jee. Haajiyaa maalitti hin beeka duba afaan beeku na arrabsa afaan ani hin beekne. Haajiyaa fakkaattaan Hin siin beeku jee. ani afaan ani hin beekne na arrabsa. Barsi arrabsi hin jiru bara obse. Ayyaan awwa wal kabajna wal jaalanna wajjin jiraannu see malee akka takka keessa arrabsee akkana naan jette akkana. Bar naa jette siin jechu hin jiru bara an deemtee jette jettee narraa hin jenne bara deemtee na himte siin jechuutu hin jiru bara waan hin himin jee siime hin himin jettee maaliif nama biraatiif hin taan siin jee bara. Eenyuttiin himee siin jechuu jira barnallee maama na dhukkubsitaan tiyyaatti soomana qabaanii jedhabe. Namatti himtee siin jeera. Duba maal feetare? Maaliif hin himin jettee himtaa nama biraatiif? Ma eenyuttiin him yaamime nama sana. Yoo anaafata adda baasuu fedhanii karaa biraa Namatti himtee siin jechuutu hin jiru bara obseen namatti himtee siin jechu jira. Mucattiin afaan maal Obseen namatti himtee siin jechu jira. Dubartiin ittiin hime. Maaliif maaliif hin himin jee siin hin himin jettee himtaan siin jee malee. Hin jenne kaan akkasiyyuu. Hin jenne kaan. Hin jenne. Hin jenne. Hin himin jettee na himte hin himin jettee himne. Hin jenne hin jenne ani. Akka hin jedhin dhibbaa dhibbattiin of beeka. Obsee obsee. Dhibbaa dhibbattiin of beeka ayyaan akkaataa maata gartee nama sanatti gartee dhibbaa dhibbatti obsee jettee jennaan namni kun akkan jedhe jechuu jirtu san gartee anillee dhibbaa dhibbatti akkasiin of beeka si galee awwaanata akkas dhaabbattee naaf dubbattu sisee malee nama sanaaf dhaabbatte akkanatti akka haasoftu sin beekne ture iyyuu ani. Obsee bara namaatu naa himee siin jechuutu hin jiru bara. Haaya duba maali si himee? Telefoona cabsin namatti himtee siin jechuutu hin jiru. Yalla hin himee siin jechuu jira bara. Obsee an namatti himtee siin jechu jira. An namatti himtee siin jee maal tana? Namaan jettee siin jee. Awwanni siin jechuu jiru. Namaan dhufee naa himee siin jee. Maaliif nama fiida? Waan jetteef beektaa? Waan hin himin jee siin maaliif hin himin jettee himtaan siin jee maal? Anatti waan jedhe of beeka. Eega. Ana. Hiidi boo. An. Obsee an amma maaliif siin jee? Namaan dhufee naa himee siin jee. An siin jee akkas. Akkas hin jenne waan inni ani hin himin siin jedhe deemtee nama sanaan hin himin jettee himtee maali maali. Eega. Walumaa taasoo jirtu naafu galuuyyuu diddeeyyuu. Ana Maali maali? garuu naa taasoo jirtu yuunu. Waan hin Hin himin himnee siin jedhee miti bardumatti waan anas lolchistee akkasii hirriiba na dhawwartee halkan mataan na dhukkubaa malee. Obsee ani himtee siin jee. Ammas himee siin jee obsee. Afaan akkam beekta afaan Oromoon beektu moo afaan kiyyaa biqiltii walii galuu dide. Ati maata natti naa galuu dideeyyuu. Waan hin himin jee siin hime hin himin Iddoo karaatti naasaa kana kan namni namarraa guutte nama gaafachuu eegale. Obsee waan hin himin jee siin hime hin himin jettee maa himtaan siin jee. Ayyaan ati yoom yoom qareega dhufte bar ulmuma seente. Dubam Hayi. Deemtee akkana taate akkas taate akkas taate ani yoo na laaltu qar namaa waan akkasii si haasofsitti fakkaata. obsee ani ammas himee siin jee. Haa siyaasee miti. Yalla dhiifama. Kana booda si bira hin ga'u na bira hin ga'i. Kala sonni biroon jirti anafsi jidduu. Obsee wanti himee siin hin jenne bara ani barsiin namaa himee siin hin jenne bara. Ayyaan yoo kana shakkitu taate namni wal shakkaa wajjin hin jiraatu. Obsee barsiin naa hime wayi siin jeen. Namatti himte wayi siin jee maali amma harka isa deemu deemta. Dhageeffadhu ayyaan namni waan akkana namaan jechaati wanni si wajjin jiraatu hin jirtu bara. Bara Nama namatti takka. himte jettee jettee siin hin jenne bara. Waan hin himin jee si hime maaliif hin himin jettee himtaa waan siin Hin himnee siin jedhee miti hin himnee as siin jedhe naa manuu danda'uu Himtee qabda. siin jee barani. Ikkoo duuba himtee jechuun jirtaa bara eenyutti hin himee agarte eenyutti hin himee agarte. Obsee ammaa ati himne. Hin himne nama takka Himtee. hin himne. Hai mana kiyya keessa naallee dhufeetisa. Koo kaasa deemta Manni obsee. hakkeetti miti yalla deeffadhu. Obsee koo. Garuu haya dhiifama kana booda garuu ayyaan si biratti hin dhiyaannu dhiisi fedhu ani dhiisi. Dhiisi kan qabini dhiisi. Piraakii akkana hin jirtu na dhiisi haasaa. Wallaahi laajin bira. Yalla piraakii dalagattee mi haya na dhiisi haa Obsee gattaa wallaahi. Haa fedhu ayyaan si wallaahi. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun kadhaa meeqatti obsee gatteessisnee jirra. Obbole. Ati fi ati piraankii gisee nama dalagdilees dhiifama namaan godha. akkanas dalagani. Ani maaliifin maaliifin piraankii akkanas dalagaa wayin jettee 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 wayin siin jechu jira. Siin galee. Jettee hin jettu. Waanin ani hin himin jedhee si hime hin himin jettee himtee. Eegaa ani akka Sijjii ani nafaan akkana humnaaf hin galumaan ati sii galuun qabu waan siin jedhu namaan hin jenne namaan naan jee siin jechuutu hin jiru gisee siin jee sii galuun qabu akka barbarumsa namaa ta'uufiin waaniin hin himin jee sii hime hin himin jettee himtee siin jechu jira waan nama qabalchiisaa hin agartu hin himin Hin himin jedhee si hime hin himin jettee himtee. Nam eenyutti hin him nama sana him. Namaa siin jedhe jedhe. Haaduma mukaare. Ati aartee atu miira keessa galtee jirta bara. Innaa haduba akkaan si gammadu feetaatu. Ati waan hin jedhin tokko waan hin beekne. Ani bar. Yoonin ani ammaan tani himin siin jedhee si hime ati nama biroo irraa dhageesse hangamta akkasitti dhagama. Eegee ani hin jedhin temmoo eegee ani namatti hin himin jettee jettee nama sanaaf yoo dhaabbatte sana ani hin beek jechaa miti kanaas. Nama sanii bakka Xabaqaa dhaabbatte jettee naan jedha. Macarrashaa irratti si jabeessu malee haalaan hordoftaa fi kabajamtoota kiyya wallaahi yaada kana. Deemi kaa piraankii akkana kan. Yaada kana wallaahi sheekootii jalaa dhageetumaa maaliif barumsa namaaf hin taane maaliif namni hedduun gizee waa hin himin jettee himte. Amma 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 beektaa amala amala godhatti ilaala akka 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 piraankii irratti hin dalagne amala bareedaa fidetti ilaala sheekotii jedhee. Wallaahi laaziim an barumsa maa ta'uuf hin dalage wallaahi malee piraankii bakka ni jiraami waan takka namni Waanuma gizee. barumsa ta'uudhaan kana booda sirraa gadhiisa maaltu naan ga'e. Hordoftoota fi kabajamtoota. Gara ayyaanitti sanii jijjiira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maaliif namni tokko tokko gizee waa hin himinii jettee himte hin himinii jettee naa himte hin himinii jeeti deemee waliif himan beekte sanumaafuu wanni kun akkam yoo piraanki ta'e maaliif amma waan hin himin jee si hime maaliif hin himin jettee himta gizee jette nama san miira keessa gala maaliin jee bakka namni kun jechaati yeesi jiru hin hubatu hin hubatu miira keessa galee jira maaliin jee jee lola malee. Ani amma ati laa miira keessa galtee jirtu. Ogumee kan hofni na dhumee dhumee dirqiin fi qabu jira yaa. Barga dhufnaanuma meeqatteeffan ijaanaan nagabba baasit aan rifadha. Ani akka ati miira keessa galtuu fi Suuraa hin qabamsiisa. dadhabee miira keessa galtuu fi hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hin himin jee himtee jee miira keessa galtee isiin akka loltee waa hin anjahi jiru kunu akka hin galleef fi akkas godhe malee isiin waa himteeti miti namoota biraatiif barumsaa ta'u nuufillee barumsaa ta'u dhalaan gaa hin himin jettee naa himteeti hadaraa hin himin jennee waa walii himna barumsa nuuf haa ta'u jechuudhaafi. Akkana hordoftoota fi kabajamtoota keenya oomsee dirqitti miira keessa baasnee jirra waan daawwataniif. Soomana waan hin qabuufin dhiiseefi malee silaa soomana qabaachuu baadde. Ijuu deemtame amma Si cufa guyyaa lamaan gab dhibii mana keetii dhufe gab dhibii jechaa. Yoo nan gab dhibii mana keetii dhufe jechaa gabbiiti. Harki dhukkubee jiru oomsee akkana isin jira hordoftoota fi kabajamtoota keenya waan daawwattaniif galatoomaa. Wanni kun piraankii fakkaatee garuu waan barumsa qabu jeeti yaada. Soomana innis dhufee jira. Eid mubaarak isin Iid jennee mubaarak jirra. baga geessanii. Baga geessanii ayyaana jala bultii iidaa baga walumaanuu geenyee warra bara hunda Namni akkana shunkurtii bilcheeffatte akkan taate waliin jedhennaan isiin dubbinaa bilcheessite na Balaa eegdi. guyya lamaan nu hafee bara. Guyya lamaan nu hafee sanii hordofaa fi Eefa. hordoftoota keenya warra dadhabbii fi salaataa fi du'aayii teenya warraa qeebala rabbi nu haa godhu Haa godhu, keessattuu amiin. deemtee laal. Salaatu leelii hunda nu dhaabbachuu jirti rabbi niyyaa isii haa guutuu fi. Amiin amiin. Kana isin Niyyaa tiyyanii beektanii. Bye bye. Bye guys.